Ilaala namatti gaarii taatee yoo namarraa adda baate, nama badaa hin ta'in. Gaaromina kee yeroo adda jirtu keessa barbaadi. Dalagaan sadii cimtuu jedhe Imaamu Shaafi'iin. Aljuudu fi qilla, yeroo waa takka hin qabne ufii keetiifuu dhabaadha, ufii arjaadha. Wal khawfu fi khulwa, yeroo namarraa adda baate Rabbi eeggatuun, Rabbi sodaatuun dalagaa cimtuudha. Wal istiqaamatu alaa minhaja alhaqqi amaama alfitan, mokkorri tokko yoo namatti argame diin irratti sabaata godhatuun dalagaa cimtuudha. Namni nama duratti gaarii ta'e erga namarraa gore sodaa Rabbii hin qabne akka waan nama saalfatee Rabbi irraa saalfatuu dhabeeti. Dargaggeessa tokkotu intala wahii fuudhee manatti galfate. Intala tanarraa gandi hammeenyan isii dubbatan. Namichi hin beeyne garuu aga isitti dabalame kaanat caabidatan, ibaadaa keessatti cimtuudha. Yoo inni alarraa dhufu hunda isii sujuuddu, isii salaattu arga. Akka namni jedhuu miti, haati manaa kiyya nama gaariidha jedhee qalbii isaa keessatti yaade. Yoo inni galu hunda hin salaatti, ibaadaa irratti cimtuudha. In ajaa'ibsiifate. Hisdiidhaaf gandi intala hammeenyan dubbata malee isiin nama gaariidha jedhee qalbii keessatti raggahe jedhe. Osoo akkanaan beekuu yoo mana keessallee huccuu dhiitu, yoo waa dalaydu, uffata iyyuu ofirraan baastu, uffata silaa namni dalagaan mana keessatti hojjetu hin godhattu. Guutuu shaffanattee hijaaba godhattee dalaydi. Mana keessa jirtaa kana ofirraa kaa'ii huccuu laaftuun dalagi jedhaan. Bari yoo ati hin jirrellee allaattii mukarra jirtu saalfadhee huccuu sattaradhe jetteen. Mana keessa jirtaa allaattiin ajnabii miti. Maal irraa saalfattaa miti. Allaattii ari'ee yeroo hunda allaattii masaalfadhi jetteen. Akka godhu dhabee muka allaattiin gubbaa teettu kana iyyuu muruu qaba jedhe. Muka kutee dhabama godhe. Osoo akkanaan jiran gaafa tokko osoo galuuf deemu, bar haati mana keetii ganda ebeluu jirti jedhaniin. Tole jedhee yoo itti ol seenee ulaa rukutu, jarri eenyuun beeyne. Yoo ulaa duraa banan haati mana isaa ka allaattii saalfadhe.